Gabriel, Gabriel, jennese waamana gafara kubdeepo gargaarsa kee abdanna imaame sirraachoo nageenya labsita maqaa kee yoo waamnu diinaalee yaasifta. Gabriel, Gabriel, jennese waamana gafara kubdeepo gargaarsa kee abdanna imaame sirraachoo nageenya labsita maqaa kee yoo waamnu diinaalee yaasifta. Obboloota saadaanii bidda kan baaste bobaa biddeecha bishaan kan taasifte nuufis nuuf dhaabbadhu hangafa ergamoota Gabriel si waamna tiksee ijoollee gooftaa. Gabriel, Gabriel, jennese waamna gafara kubdeepo gargaarsa kee abdanna imaame sirraachoo nageenya labsita maqaa kee yoo waamnu diinaalee yaasifta. Sagalee nagaa kee misirraachoo himta fuula Waaqa duraa nageenyaaf dhaabbatta. Gabriel si waamna kottu nu jabeesse warra diina keenya rukutee kuffise. Gabriel, Gabriel, jennese waamna gafara kubdeepo gargaarsa kee abdanna imaame sirraachoo nageenya labsita maqaa kee yoo waamnu diinaalee yaasifta. Gargaaraan ani Azariyaa Misaa'ilee kabajaa keemna qulqulluu Gabriel gargaarsa kee beekna kanaaf si waamna gaaddisa gochuu kee Gabriel abdanna. Gabriel, Gabriel, jennese waamna gafara kubdeepo gargaarsa kee abdanna imaame sirraachoo nageenya labsita maqaa kee yoo waamnu diinaalee yaasifta. Misraachoo dubbatte dubroo Maariyaamitti jettee gammachiiste ayyaana qabitte nuufis nuuf dubbadhu sagalee nagaa kee Gabriel si waamna qulqulluu maqaa kee. Gabriel, Gabriel, jennese waamna gafara kubdeepo gargaarsa kee abdanna imaame sirraachoo nageenya labsita maqaa kee yoo waamnu diinaalee yaasifta. Gabriel
Gabriel jennese wamanna gafara kumne po gargarsa kyabdanna imame sirajo naginya labsita makake wamno dinale yasita Gabriel jennese wamanna gafara kumne po gargarsa kyabdanna imame sirajo naginya labsita makage wamno dinale yasita Gabriel jennese wamanna gafara kumne po gargarsa kyabdanna imame sirajo naginya labsita makage wamno dinale yasita argamechimmo ani Gabrielidha fuula Waaqayyo duraa kanan dhaabbadhu misraachoo kana sitti himuudhaafan ergame wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 19 galanna ta'uu Abbaaf Ilmaaf Hafuura Qulqulluuf hanga bara baraatti ameen. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko ameen. Ani Gabri'eelidha. Fuula Waaqayyo dura kanan dhaabadhu misraachoo kana sitti himuufan ergame. Wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 19. Gabriel nu ararsi Waaqa keenyani Gabriel nu ararsi Waaqa keenyani akka hin banne akka duune lubbuu keenyani atnuuf dhaabadhu nu ararsi Waaqa keenyani akka hin banne akka duune lubbuu keenyani atnuuf dhaabadhu nu ararsi Waaqa keenyani mallattoo fannootiin daanfa qabaanisi ergama Gabriel diinani qaanisi dhiirkoosi faana isaa bishaan danfaa baase mucaa waggaa 3 Waaqatu jabeesse Gabriel nu ararsi Waaqa keenyani akka hin banne akka duune lubbuu keenyani atnuuf dhaabadhu nu ararsi Waaqa keenyani Gabriel gadaa'ee hundumaati eegumsa kee qabnaa ifaafannoo keeti taasanaa mannistuu qorumsa keessatti albeedina jala bastabilisatti Gabriel nu ararsi Waaqa keenyani akka hin banne akka duune lubbuu keenyani atnuuf dhaabadhu nu ararsi Waaqa keenyani
misraachoo gammachuu maariyaamitti himte dubroo ilma deessaa gammaditti hin jette Iyyesuus jedhama sirraa kennaa latte haadha gooftaa keenya guddaa gammachiifte Gabri'eeli nu araarsi waaqa keenyani akka hin banne akka duune lubbuu keenyani ati kabado nu araarsi waaqa keenyani Ananiyaa Zariyaa Misaa'el gargaarte maqaa kee kan waameenyuutu rahaggate araarsummaa kan kee abdii kan godhate Gabri'eeli gaakoo sin boqonnaa argate Gabri'eeli nu araarsi waaqa keenyani akka hin banne akka duune lubbuu keenyani ati kabado nu araarsi waaqa keenyani Gabri'eeli amaldeene kamla kachene Gabri'eeli amaldeene kamla kachene Endaan dafa endaan mut benefsachene Adarahene kumilini kafitachene Endaan dafa endaan mut benefsachene Adarahene kumilini kafitachene Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko Ameen. Ani Gabri'eelidha. Fuula Waaqayyoo dura kanan dhaabadhu misiraachoo kana sitti himuufan ergame. Wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 19. Gabri'eeli nu araarsi waaqa keenyani Gabri'eeli nu araarsi waaqa keenyani akka hin banne akka duune lubbuu keenyani ati kabado nu araarsi waaqa keenyani akka hin banne akka duune lubbuu keenyani ati kabado nu araarsi waaqa keenyani mallattoo fannootiin daanfa qabaanisi ergama Gabri'eel diina ni qaanisi dhiirgosi faana isaa bishaan danfaa baase mucaa waggaa 3 waaqatu jabeesse Gabri'eeli nu araarsi waaqa keenyani akka hin banne
keessatti albeedina jala bastabilisatti Gabrieli nu araarsi waaqa keenyani akka hin banne akka duune lubbuu keenyani ati kabado nu araarsi waaqa keenyani misracho gamacho Maryam itti himte dubro ilma desa gamaditti injette Yesus jedhama sirra kennaalate haadha gooftaa keenya guddaa gammachiifte Gabrieli nu araarsi waaqa keenyani akka hin banne akka duune lubbuu keenyani ati kabado nu araarsi waaqa keenyani Ananiyaa Azariyaa Misaa'el gargaarte maqaa kee kan waameenyuutu rahaggate araarsummaa kan kee abdii kan godhate Gabrieli gaakoo sin boqonnaa argate Gabrieli nu araarsi waaqa keenyani akka hin banne akka duune lubbuu keenyani ati kabado nu araarsi waaqa keenyani Gabrieli amaldene kamla kachene Gabrieli amaldene kamla kachene endani dafa endan mut benefsachene ayderahene kumilini kafitachene endani dafa endan mut benefsachene ayderahene kumilini kafitachene Gargaaruuf dhufee gaaddisni koo Gabriel abbaan koo na mil'atee baay'ee beeddaa keessaa na baafatee gaara laafessa koo gaafa rakkoo gargaaruuf dhufee gaaddisni koo. Gargaaras jedhee abdaaddeera akka isaaf sagannuuf mootiin nu adamse ergamaan Gabriel dhufee nurra marse Gabriel abbaan koo na mil'atee baay'ee beeddaa keessaa na baafatee gaara laafessa
sabdee kutaadheera mootiin na darbannaan boolla ibiddaatti Gabri'eel na furee hidhaasee xanaatti Gabri'eel abbaan koo na millatee bobaa ibiddaa keessaa na baafatee gaara naafessa koo gaafa rakkoo gargaaruuf dhufee gaaddisni koo. Shakkii tokkoon qabu ergaan kan isaa ta'ee faarfachuudha malee hobdii sanaan dha'ee jaalala Gabri'eel yommuun irraanfadhu ootunni naaf jiru diinaa koon sodaadhu Gabri'eel abbaan koo na millatee bobaa ibiddaa keessaa na baafatee gaara naafessa koo gaafa rakkoo gargaaruuf dhufee gaaddisni koo. Ilaalaa yaa namaa hojii ergamichaa mo'eetaa naaf laatee qaaneesse diinichaa ibiddaa keessatti kan namaaf birmatu eebbi Gabri'eelidha hundaaf baay'atu Gabri'eel abbaan koo na millatee bobaa ibiddaa keessaa na baafatee gaara naafessa koo gaafa rakkoo gargaaruuf dhufee gaaddisni koo. Gabri'eel abbaan koo na millatee bobaa ibiddaa keessaa na baafatee gaara naafessa koo gaafa rakkoo gargaaruuf dhufee gaaddisni koo. Gabri'eel dhufee Raamaa irraa kunuun fayyisuuf ergameef samiirraa gammadaa namoota gammaannoo nutu ijoollonni isaa waliin faarfannoo Gabri'eel dhufee Raamaa irraa kunuun fayyisuuf ergameef samiirraa gammadaa namoota gammaannoo nutu ijoollonni isaa waliin faarfannoo. Dorgommaadhaan ilmaa kadeessoo Maariyaam eebbifamtee kan ishee deeggarseessoo Misiraachoo dhugaa isheetti kan himtee kabajaan dacaalu Waaqayyoon siif laati Gabri'eel dhufee Raamaa irraa kunuun fayyisuuf ergameef samiirraa gammadaa namoota gammaannoo nutu ijoollonni isaa waliin faarfannoo.
ijoollee sadanii ati kan gargaarte laabuma midhaasuun isaaniin oolchite Waaqayyo akka jiru Waaqayyo akka jiru namootaaf ibsite mormitoota isaanii hunda qaanessite Gabriel dhufee Raamaa irraa kunuun fayyisuuf ergameef samiirraa gammada namoota gammaannoo nutu ijoollonni isaa waliin faarfannoo. Cimina yeelotaaf Kirkoosiif argite isaaniin gargaaruuf ariifatte dhufte bishaan daanfaa qorraatti jejjeerte gocha mootii sana as fashaalessiti Gabriel dhufee Raamaa irraa kunuun fayyisuuf ergameef samiirraa gammada namoota gammaannoo nutu ijoollonni isaa waliin faarfannoo. Waaqaaf ilma namaa waliin araarsita cimna akka dhaabbannoo ati nu taasisa ergama Waaqayyoo gargaara namoota Gabriel kootu hangafa ergamoota Gabriel dhufee Raamaa irraa kunuun fayyisuuf ergameef samiirraa gammada namoota gammaannoo nutu ijoollonni isaa waliin faarfannoo Gabriel dhufee Raamaa irraa kunuun fayyisuuf ergameef samiirraa gammada namoota gammaannoo nutu ijoollonni isaa waliin faarfannoo.